Laalaa, sagaleen siin jira, sagaleen maamaa kooti. Guyyaa takka na abaartee hin beektu. Guyyaa takka haati sin abaarin yennaat mirriqaat hinuuraachuu jette qaallittiin tokko asirraa. Waan mucattiin kaasteefii malee ani dubbachuu hin barbaadu. Mikniyaatum dubbadhees dhiisees namni waa naan godhu. Uy Fatuu abshir naan jettanii na dhiistu malee minim maannim mixaqmany yellam. Homaa yoo du'aayiidhaan na fayyaddan sini galee, yaa yoo du'aayiidhaan na fayyaddan mumkin na fayyaddan sini galee, kaza rakaadhuma lama salaateeta nama haadha ofii hin yaadatiin sini galee. Haadha keessan tankabaakkabadhaa, haadha keessan kunuunsaa, eebba haadhaan dhabinaa. Ilma namaatti sharrii hin yaadina. Ilma namaatti isti hin yaadina. Waan qabdanurraa wallaahi maa qarshii takka hin qabaatina. Shilingii nama takkaa kennaa, shilingii ofirraa. Isini galee? Baqa namaaf gaarii ta'a. Istii namaa hin yaadina. Yoo istii namaa yaaddan garuu qilee seentan. An dhugaan isiniin jedha. Ani Rabbiin na jaallata. Alhamdulillaahi Rabbil Aalamiin. Haati kiyya takkaa na eebbistee beekti. Takkaa na abaartee hin beektu. Yene fiqir. Ummaamaan koo takkaa Rabbi xiqqaa guddaan si haa jaallatu. Fatuu ati milkaa'i. Rabbi si haa milkeessu. Jireenyi kee haa tolu. Jireenyi kee xiqqaa guddaan si haa jaallatu. Akka jetteti qamamiin mana madaamii. I love you naan jedhaatii mee onnee diimtuu naa kennaas jalatti. Dhugaan siniin jedhaan. Wallahi onneen koo amma wana nan dhaabbadhe harki akkanatti wallahi qilxa akkana na nyaatee marfee waraannadhee deemee bakka isniikii na nyaatee bakka si galee moor gizee immoo mana namni dhufee mana argu si galee maal kolfitaa as jalatti diqaalaa ilma diqaalaa na uxaa gadi gadi na uxaa naat kenna. Namni dhugaan sin jedha, wallahi ani hin jaa. Jaalalti keessan anaaf faayidaa. Aslan ani isin hin tuqu ni beektanii. Maaliif isin nama galataa kiyyaati. Ani naman guyyaa haadha kiyyaan isin mirkaneeffadhe isin takka isiniif jaartii Mubaarak Musammaa Samiraa ani ilaa zalaalam of keessaa hin baasu. Innaahu isiin na jibbite nan jibbitu garuu isin. Innaahu isiin na jibbite nan jibbitu, innaahu na jibbite as keessaa isii hin baasu ana. Abbaa fedheen isii hin madaalu an Kaayiroo keessaa. Abbaa fedhe. Isinis akkasuma. Isinis akkasuma eenyuun hin madaalu. Ijoollee qimamii mana madaamii. Isin unkwaan adallam jaalala isinii kennuu dhiisaatii miila keessan dhiqaa miila keessanii yoon dhuge I don't care. Wallaahi aazim mataa kuyya gubbaa jirtan. Silaa haati kiyya haftee isintu na hambisa. Wallahi addunyaa kana irratti garuu hin danda'amu, maallaqni hambisuu hin danda'amu. Dhaqi maal እና of eegaa, anis anaafis du'aayi naa godhaa. Wallahi hadha maal akka yaade beektu? Silaa waa hunda isinii wajjin hin mari'adhaa, shaanxaa bitadhee bakka doolaabii minaan bitachuuf ture hin bitadhu, mana keessa waan bitadhu shaanxaa guddaa bitadhee. የኔ ፍቅር የኔ ፍቅር anis sinin jaalladha. Shaanxaa bitadhee uffatan barbaadu keessan keewwadha. Baqa kana booda hin sodaadhu. Karaarras nan deema, nan qabama. Ofiin galuu hin danda'amu biyya. Sigani ani biyya galuu sodaadheetii miti. Yoon biyya galee nan maraadha beektu. Maraattuun taa'ee biyya gale. Mikniyaatum mana haadha kootii hojjechiisee baatii 2 keessa hin teenye isiin illee isin galee indaganaa yoon dhaqee mana gibbii seenee nan boo'a. Kanaaf qoy miira koon tasgabbeessa. እና ani እኮ biyya galuu nan barbaada. Wallaahi ምን ችግር አለው? Waay dirqama hireen koo Kanadaa jirti. Ani takkaa Kanadaa dur hawwee hin beeku. Erga haati kiyya duuteen biyya alaa hawwe. Mikinaatu haadha kiyyaa mana ijaareera. Haadha xiqqoo maallaqa sassaabbadheen biyya galee haadha koo yaalchisadha jechuun yaa sammuu koo keessa ture. Ergasiin duutee immoo yoo. Yoon galee obboleessa hin qabu, haadha hin qabu, abbaa hin qabu, qe'ee sana keessatti akkamiin ta'a? Niin maraadha jedheetiin yaada kiyya jijjiire. Gaafan jijjiiru obboleeyyan gaarii naa kenne TikTok irraa, isinilleen obboleessa kiyya naa dhaabbatanu, yoon beela'e, yoon rakkadhe, kunoo urjiin as jala jirti yoon kijibe jechuudha. Nama hedduun argadhe, Yamadaan beekamamoochiin arkadhe, yoon biyya gale. Qoy, barrii banaa, qoya. እና yoo biyya galtan, yoo biyya galee, biyya abbaa kiyyaati. Waay, manni dalagaa yoo ta'e liistiroo iyyuu namni xaragee ni jiraataami. Isin boona abbaan barbaade biyya arabaa dhufee haa boonu malee ani hin boonu. Hojii kamiyyuu, hojii ani haadha kiyya jiraachisuudhaaf hojii intinii hojjedheera. Dhakaa falaxeera. Ni beektanii, dhakaa baachuu, dhakaa baadheera. Isa biyyummaa kootiinin hojii eegale. I don't care yoon biyya galees. Sini galee maaliifi nan dandaqu, garuu galuun isaa kan natti jabaate, baqaa yoo gale sammuu koo dhabaa yaa natti dhagahama. Yeroon ijoolleen adaadaa kootii haadha qabu, abbaa qabu, obboleeyyan qabu, yeroo jiraa wajjin taanu, yoo obboleessa kiyya kono na dhukkube jedhee narraa bade, dhukkuba kaansarii dhukkubsadhee jedhee natti hime, torbee gahe naan bilbilu, yaada isaatti sammuu kiyya keessa jira. Waa meeqan baadhee dhufee isinii wajjin kolfaadhaan, waa meeqa, dhukkuba meeqa baadhadheetani siree galee silaa hoon jedhee, obboleeyyan akkanaa tun hin qabaanne maal abbaa kiyyaan na liqimsa mee? Obboleeyyan na cinaa hin jirre atuun anaa geemiin taphadhu, akka namaatti anaa deemeen dalagadhu, siree galee deemee akka namaatti dalagee dhufu, akka namaatti giiftara jala deemeen ashqaabbatu, siree galee. Garuu obboleeyyan gaarii naa kennuu isaatti Rabbiin hin galateeffadha. Dhugaa, I love you, nan jaalladhaan jira. Naafa jiraatan ni hinaafa yeroo nama biraa anarra taranii jaallatan. Maalirraan kan ka'e? Jaalalarraan kan ka'e. እና jaalalarraan kan ka'en inaafa nama biraa yeroo jaallatanu jechuudha. Isinii galee? እና alhamdulillah, isinii galee, keessi keessan yoomiyyuu qulqulluu haa ta'an. I don't care. Mana hidhaan sodaadhaan, mana hidhaa badaadha Kaayiroon. Isinii galee, mana hidhaa badaadha. Achi keessatti dubartii dubartii gudeeddi jedhan. Dubartiin dubartii gudeeddi jedhan. Wallahi laazim. እና ammas ani rakkadhu, biyya galus obboleeyyan gaariin qaba, alhamdulillahi rabbil alamin. Wallaahi namoonni cinqamaa bara. Amma geemarri Ameerikaan cufamaara yeroo jedhamu yaada keessa seenu. Yeroo shuqquliin dhabamu akkam ta'u, sagal mana bananii cufu. Ani hoo akkasii miti. Obboleeyyan gaarii naa kennee jira. Beela'uu kiyyan barbaadanuu, nama kadhachuu kiyyan barbaadanuu, fuula namaa dhaabbachuu koon barbaadanuu. Arsii keessaa, Baalee keessaa, Harargee keessaa, Wallaggaa keessaa, wallaahi Shawaa keessaa, Walloo keessaa, kutaa Jimma keessaa, kutaa hunda keessaan qaba laata. Wallaahi, wallaahi, warra gandummaa hin beekne jirra kun. Nam yaani hin beekan si galee. እና nam Rabbiin nama gaarii isin haa kennu. Ani yoon galee I don't care. Wanni dhabu hin jiru, wanni rakkadhus hin jiru. Obboleessa kiyyas Rabbiin naa fayyisnaan, inni fayyinaanis innis na bira dhaabbata. Ana malee maal qaba? Duraanuu akkas jedha. Ani haadha koon gargaarre, ati haadha kootii siin gargaaraa naan jedha, isin galee. Kanaafuu I don't care. Kadee maaliif as jalatti walirratti kolfaaru? Sagaxee kana na jalaa mute hin gootu? Saree bada kookkicha kana hadda natti hin bu'inaa laala. Miira keessan jira, dhugaa Rabbii isin jedha. Tasgabbaa'uun dadhabe. Alan saayippitiin kee ala na baastee. Wallaahi amma isaatii kana jarri deemaniiru. Ala na baastee, intinii juusii na gaabbasdee. Okay? Juus na gaabbasdee qilleensa fudhadhee illee narraa galuu dide. Inuma narraa galuu dide bakka. Wallaahi narraa galuu dide. Narraa deemuu dide wanti ta'e. Ani ammas immoo bilbilee ijoollee cinqu. Yaa Rabbi tasgabbaa'ifatu, yaa Rabbi ምናምን hin jedhe si galee. እና Rabbi isin haa jaallatu. Jaalala haadhaa qabaadhaa. Eebbaa haadhaa. Haadha keessan any time bilbilaatii du'aa'ii gochisiifadhaa. Any time du'aa'ii haadhaatu si fayyada. Wallaahi, wallaahi, summa wallaahi, du'aa'ii haadhaa, du'aa'ii abbaan dhabinaa. Bas. Jaalala namaan dhabina. Hin fakkeessinaa TikTokii kanarrattis. Bakka na haa darbuudha. Amma namoonni baay'een maal naan jedhu? Fakkeessi naan jedhu. Fakkeessii namaa wajjin jiraadhu. Fakkeessii gifteroota horadhu. Abadan. Maaltu na baase? Bakka hin fedhu an. Fakkeessuu hin fedhu an. Soba dubbadhee jaallatamuu hin fedhu an. Copy link naa godhaa yeroo shan shan. Hin fedhu an. Eenyuunuu fakkeessee jaallachuu hin barbaadu an. Dhugaadhaanis hin jaalladha. Inshaallah gifteran argatiin. Inshaallah 5 saantimiin argatiin. Agabuu jiraadhee jaalala namaa qabaachuu naa wayya. Kanaafuu maallaqni nan kaasu yoo namni hin jiraanne. Yoo namni jiraate maallaqni kiyya na kaasa. Maallaqni qophaa isaa nan kaasu. Bessassee dhumatee dubbiin. Ilmi namaa faayidaa qaba. Keessattuu saahiba si taraddaatu. Beetasaba si taradda'u. Aniin kun ilaa irraa jiraachuun koo familyn asirraa horadhe. Nama barate ta'uu isaanii sammuun isaanii bal'isee yaadutti malee akka miira fatiyyeetti qaata maraadheen huccuu kiyya gatee Kaayiroo keessa takkiin du'eera, takkiin naa boossanii, suuraan kiyya maxxanamee torbee tokkos naa boossanii irraanfatamee jira. Rabbii gadi tokko Rabbiidha, Rabbii gadi jaratu kanaan na ga'e. Wallaahi, wallaahi laazim. Tun yoo bilbile, tun taraa bilbila. Tuni yoo bilbiltoon taraa inni dhiiraa, ishii dubartii bilbilti. Yoon as live irra na kaffaa jira, tokko dhufa, tokko tokko dhufa, useriin ta'anii na laalu. Lamin waan na jaallatanuufi bakka. Asii galee inna eebba qabaadhaa, eebba haadhaa qabaadhaa. Isinis bakka du'aayiidhaan nan irraanfatina. Kana booda shaanxaa bitadhee, anis shaanxaa keessa jaayizii godhadhee giseen qabamu Itoophiyaa. Gaasanuu barbaada inni nuu kunuu yoo barbaadame nama barbaachisa. Nama isin jechuu kiyya fluusii birrii qofaa miti, kun nama isin barbaachisa. Nama deemee isinii fiigee, achi fiigee deemee hagaltuu rakkoon qabu. Inoo jettanii namni beeka, ijoollee mana madaamii. Ani yoo waa ta'e akka isin anarratti duutan nin beeka. Kottu nan dhufa. Yaa galuun koo naf Itoophiyaa. Yoo jarri nan galchees karoorfadheen jira fedhaan. Inshaallah naan darbin, Rabbi tish naan dabarsin. Wallahi duutinis ni jira ami. Class. I don't care. Yoo riskiin kiyya dhugumatti Kaanaadaa jiraate Itoophiyaas nan deema. An murteeffadheera, family kootii wajjin haasa'ee, wallahi family koo waliin qabadhee itti dubbadhee, wallahi nan deema. Nan gala. Biyyattiin gala bakka. Biyya galee takkiin Dubaay deema. Takkiin Keeniyaa, maal jedhan, biyya takka deema malee akkanatti hirriba dhabaa, akkanatti tasaaqaqaa, akkanatti boohaa. Isinii galee innaahuu ulaa cabsuu qabe. Isiniin agarsiisaa viidiyoocha. Maaliif akka ta'e beektu? Namni takka takka gargaarsa keessa hin barbaadan, maallaqaan rakkadhuun nyaata mana maallaqa mana fulno allanya, alhamdulillah. Yoo rakkadhe sagaxee tokko tokko malee ijoolleen mana madaamii inkwaan maallaqaa miti, lubbuu keessan naa kennitan nin beeka, nin beeka lubbuu keessan akka naa kennitan. Isin galee copy link naa godhaa miti, lubbuu keessan naan kenna, "I love you" naan jedhaa, onnee diimtuu naa kenna. Ayyesh, shukran. ክኒን ገዝተሽ አትመጪም? የራስ ምታት ፓናዶል። I love you ነው እያለ፣ thank you, galatoomaa. Isinin jaalladha, galatoomaa. Ishee du'aa immoo naa godha. Obboleessa kiyyaafis Rabbii obboleessa si bilbilsiisi. Wiifatiyyee durii mitii baran. An gobazii ta'eera bar. Obboleessi kiyya namni dhukkuba kaansarii dhukkubsadhee nama jalaa bilbilan kaasu. An jabduu bar, jabduu bar, wallaahi. Torbee guutuu sagalee isaan dhagaye, du'ee jiraatee hin beeku. Allahu alim, Rabbii tokkichaatu beeka. Ilaahii beeka. Jiraatee du'ee. Rabbiin keerii naa dhaggeessisu. Wallaahi Rabbiin ani jabduu ta'eera. Hatiyyee durii miti. Dur dhufee boohaa maal jedha, amma garuu dhufee muuziqaa dhaggeeffadhaa banadhee jaalladheeti miti bar, nan qeeqina gizeen an muuziqaa dhaggeeffadhu, gizeen waa ta'u nan qeeqina. Jaalladheetii miti. Namni kolfeef lipstickii dibatee keessi isaa gammachuu hin qabu. Ana qofaa miti. Nama mara akkasitti ilaalla. Oh, isiin bareeddee jirti. Maaltu itti hanqate? ወይ ምን ነው ይኸው ምን ጎደላት? Wanni na hanqate hin jiru, dhugaadha. Kolfuun koo immoo keessa kiyya gammachiisudha. Mumkin boo'ee boo'ee mana keessatti qophaa boo'ee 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 achiin isin bira zanaa jechuu qofa. Anaaf jaarsa kiyyaan isiniin jedhe hangan heerumutti. Tiktokiin ana saahiba kiyyaa, jaarsa kiyyaa, haadha kiyya, abbaa kiyya. Gaafan dhufee ijoollee mana madaamii, qimamii mana madaamii wajjin haasa'uu eegalu, sammuun relax na ta'a. Fataa na jedha sammuun. Mee eenyunni akka kiyyaatti hin jedhe baran. Eenyunni obboleessa torbee guutuu na dhukkubee jedhee badee, eenyunni dhufee isinii wajjin kolfu? Ulaa cufatee Tiktokii dhiisee bada malee. Anoo as dhufeetiin kofla. Guyyaa Rabbiin naa dabarsin, Rabbiin jedheen ammas yoon booye, Rabbiin atuman haadha kootii biyya kana keessa boohee maraadhee, Kaayiroo keessa qullaa, miila qullaa fiigee, Fatiyaan maraattee jedhamee, viidiyoon koo waraabamee akka nama maraattuutti gadhiifamee, sana hundaayyuu atuu boo'uu haadha koo dhabe farrisuun hedduu fokkotaadha. Na gorsanii maatiin kiyya, intinaan akkasitti dhabamtee, torbee torbeedhaan maatii dhabde jaba. Urjiin as jala jirti. Urjiin waa hedduu natti himte, bakka jaran na tasgabbeesse. Wallaa jaran na tasgabbeesse malee an sila zaman obboleessa kiyya nan maraadha. እብድ ነው የምሆነው። አልኖርም በዚህ ምድር ላይ ችዬ፣ inuman hin jiraanne. Akkamitti hin jiraadhame? Eenyutu obsa qaba? Eenyutu obsee akkana dila kana jiraatamee naa hima? Eenyunni obsa akkanaa qabu? Sunumaan jijjiirama guddaa agarsiisa. Jijjiirama guddaa. Walla an kanaafini keessi keessan qulqulluu haa ta'u. Ilma namaatiif sharrii hin hassabina. Sharrii hin xaxina. Bakka kriiltaa deema. Namni.